keellee fudhadhu deemii siin jechuu barbaadeeta. Qoy amma mi bahii naan jechaa jirta malee mee kuni waa achitti galtee miti, kun ifaan Maal ifatti bahii baatee naan miti jechaa baatee mi osoo namoota akkasitti hin dubbatin. Meeshaa Maal naati waan hin taane maal dubbatta ammas biratti? Akka waan hin taane dubbadhuufi miti amma? Dubbadhu kana himaa. Maal dubbadha? Dursumsaatu yoo ani bakka yaadumaan dhaqee bulee maal rakkoo qaba? Waan bulees Caaltuun nama duraan beektu, nama biraatu ta'ee hin gaaffisatti himuu danda'a. Uffata kan keellee fudhu, Caaltuu bira gali. Maal jechuudha Abdii, amma ati olee? Tuqin naan jettee sillee tuqaan jiru kunoo. Wayisi tuqe amanaan asiisteetti si malee sila mataa kan kee qabee lafa kanarra harkisa. Qoy, ammaan maalan balleesse mee amma, Abdii ole? Bakkuma dura galte sana galii isin jechuun maal? Miti mi Uffata kan afaanii- kee fudhadhu, Caaltuu bira gali. Ani amma mee dubbi. Dubbii kam dheessita? Osoo ani si tuqin akkamitti dubbii kam dheessita? Si dubbadhee maaliif jabanaa kana cabsitee siin jedhee, maaliif waan akkana goote siin jedhee si Beekaaf dubbadhee? hojjette kan waan goote beektaa olee. Ashama harka fuunee, daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata Rabbii haan nagaa kodhaa, isinillee bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkuma agartanii sababii jabanaa saniitiin baay'ee wal lollee turreeyyuu, garuu wal loluu wal lollee nattillee hin dubbanne Abdiini. Ani garuu yaaduman sodaadhee Caaltuu bira taa'ee tureeyyuu jechuun ani akkuma maaliif cabsiteedhee na gaafataadha, shakkii keessa koo keessa jira. Maaliifuu innaa ani yaadne tureyyuu gongumaayyuu ani kaameeraa hin dhoksaa, Abdiin waanuma takka illee waan yaade tokko hin qabu. Lakkaas inni kaameeraa dhokseetti waan ani gochaa jiru hunda lakkaas daawwachaa jira tureyyuu, ana naaf hin galleyyuu. Dhuguma bakka dursa isaa gizee keessummaan dhufuudhaa fi buna daffisii yeroo naan jedhu sana dhuguma see ture, dhiyeesseen tureyyuu. Hangasuma sana keessatti immoo deebi'ee minyootti dhufuu fi gizeedhaan sana immoo maalaan akka ta'e hin beeku, Rabbiin bichaa beeku. Akka malee naaree dhugaa dubbachuuf, maaliifuu wal lollee jira, wal wajjin araaramne waan ta'eefu das nan jenne ishiin dhufuu ishii suni jechuudha. Akkas naan jechuudha sunillee duraan na dhoksee amma akkamitti akkana naan jedha, beekaaf akkana godha miti naam jedhee tana aaree jabanaa cabsee aariidhaan jechuudha. Garuu immoo inni lakkaas kanuma ilaaluudhaaf natti fakkaate kaameeraa kan dhoksee, aniin kun immoo hin beekne, guduman ta'ee dhugaa Rabbii kanan soboo deebisee immoo baay'ee rifadhe dhugaa Rabbii kan viidiyoo sana nan argu jechuudha. Ani lakkaas inni na aana mana qoruudhaa fi na laaluudhaaf akka mala akkanaan jedhu akkanaa rufe akka hin naarne beekudhumaaf akkas godheyyuu, ani immoo nan rifadhe, maaliif maa cabsi tanaan jedhee naan lolaa yaata kan jedhu sanan sodaadhe bira Caaltuu bira taa'ee tureyyuu. Amma garuu waanuma hundaafuu kaleefaa aaraa ture, baay'ee lolaa jira, gadi hin baatu naamun jechaa tureyyuu, kaameeraa fuuldurallee ta'uu danda'a, kaameeraa dubaanillee ta'uu danda'a, baay'ee lolaa tureyyuu, ani immoo itti gadi bu'uun dhiise. Maaliifuu wal loluu keenya hin loluu waan ta'eef jedhetan usuma jalaa jedhee baay'ee isa aarsee jabanaa cabu sunillee jechuun bakka anis cabsuu hin qabu tureyyuu, maal na godhe jabanaan? Waan na godhe tokko hin jiru, garuu akkuma ishiin dhuftee hin dhugneef hin tureyyuu ani akkas kanan godhe. Garuu hundaafuu uumaa miti. Amma garuu ani inni hin jiru, kaameraas keessatti dhokseetan waan inni naan jedhu ilaala. Maaliifuu duraan Caaltuu biratti galeen achuma taa'an jiraayyuu, achitti galtee moo maal maal jechaa tureyyuu, amma inni isaa achi godheetu mane kaameeraa immoo as dhoksee, inni diwaana jira, achi dhaqeetan of mul'isee akkana dhufa. Dhufee naan lolamu hin lolu sana laaluuf fedha. Maal akka jedhu walumaan daawwannaa, daawwattotaa fi hordoftoota keenya. Egaa hin lolamoo, maa dhuftee, amma duraan maa deemte jechuullee danda'a waan jedhu, waanuma hundaafuu wajjumaan ilaalla. Waan jedhu hin beeku gatii ta'eef, amma osoo inni akka gara kana hin dhufin kaameeraa dhokseetan achi akka of mul'isee dhufa. Akkana gad deebi'ee mana kana dhufa, akka na duuba dhufuuf jechuudha. Waan inni jedhu immoo walumaan daawwannaa, daawwattotaa fi hordoftoota keenya, hanga dhuma sagantaa keenyaan nu hordofan affeeraa kiyya. Kan booda maal goota? Taa'an jira maa? Kaan jennee maal goota reessa? Maal jechuudha? Lamma yaani bakkuma bultetti deemtu achi deemte maal si fide? Harkistee as fidde moo akkami, Caaltuu? Yoo nan dhufes maa dhufteedha moo maal inni qoyaa? La la la, harkistee as fidde moo jaalaluma keetiin an dhufte? Jaalaluma kiyyaa nan dhufe, maaliif na harkisti ishiin? Hayi. Ha? Ofuma kiyyaa kan dhufeen jedhe. Eessa oolte guyyaa 2? Ishuma bira kaayachaan naga bakka bira. Sababni maali? Yaa Rabbi kiyya na baasi. Yaaduma bakka. Maal Rabbiin kee si baasa? Yaani sababni achi bulteen maali jedhe? Yaaduma na achi bulee, maal rakkoo qaba amma? Caaltuu biraan bulee miti, maal bakka biraan bulee moo? Maali sababni maali? Dirqama sababa sana sitti himuu qabaa? Ee, sababa kaa maal? Guyyaa takkaayyuu, guyyama takkaayyuu isii bira ol seentee ciistee hin beekne, wanni dhattee hadha bira ciistee maali? Har'a hoo dhaqee hoo ciisee hoo maal rakkoo qaba? Maal abdii amma qoy, nama biraa bira hin dhaqne, silaa Caaltuuf nama beektu, nama biraa miti, maal rakkoo qaba? Hin beeku Caaltuu wayitu. Caaltuu keetiif jinni wayitu hin beekuuti. Ani isa si beeka Caaltuu. Maal jechuudha, akkamitti hin beekne? Hin beeku, haa firummaadhaa dhattee bira bulte. Xayyib haa buliyyuu, rakkoon hin jiruuti. Mana banaa dhiistee maa eessa deema? Hin cufamu manni kun. Maalicha Gadi banaan? qabeen jira, kun qollofne malee. Maa wanni gadi qabduu fedhe? Haa, silaa asuma hin jira. Yoo cufte seeraan cuftamoo gadi qabde maali? Maal taate intala tana? Mataan sirriitti dalaga? Qoy Abdii, silaa amma bakka biraa too fagoo wayii deemee eeguwa loluu dandeessa. Laa tamaam, ka duran bulle maa bulteedha? An amma si gaafataara maali? Maal rakkoo qaba waan buleessin jechaa maal? Xayyib, akka waan an si tumee, akka waan an si iyyisiisee si ajjeesaaru wayii maqaa na balleessuudhaaf abdi an fuula si guure. Amma numa amma. Si argee jedhe guyyaa 2 Ati qofa naan guyyaa loltee 2. amma sin jedha Abdii, amma naan loltee natti dubbattee fuula natti gurte sin jedhe afaan koo Xayyib, maali mana kana banaa dhiistee guyyaa 2 achi bulte tamaam? Ani immoo yaadumaan bule ka baqa yaadumaan. La la la, maa bultee natti yaada wayiitiif hin bulte. Maa bultee natti? Tole. Qoy Abdiin, maal rakkoo qaba? Maal nati waan hin taane maal dubbatta amma as biratti? Akka waan hin taane dubbadhuufi miti amma. Dubbadhu kana himaa. Maal dubbadha? Dursumsaatu yoo ani bakka yaadumaan dhaqee bulee maal rakkoo qaba waan bulees? Caaltuun nama duraan beektu, nama biraatu ta'ee hin gaaffii isatti himuu danda'a. Tole. Amma hoo Caaltu bira galtee jiraatte. Tamam. Nan soda, wanni na sodaattu hin jirtu. Yoo achi kireeffataa jiraatte mana uffata kan keellee fudhadhu deemi. An cinqee maali jinii jaanqaa kana? Ahaa, akkanumatti bahii mana kanaa hojjette hin jedhi malee maa inni kan guyyaa 2 Caaltuu bira waan an buleef achitti galuu barbaadde yookiin kireeffachuu yoo qoy maal yaaddeeti Abdiin ati? Maali kireeffatte dha guyyaa 2 osoo waan takka namni tokko si maqaa sin dhahin achitti galuun kan kee maal yaa? Awwaa jabanaa sicha maa jabanaa maa cabsitee si gaafadhee? Si gaafadhee? Ha? Nan gaafanne. Hayi. Osoo an si gaafatin, osoo an waan takka hin jedhin maalumatu achi si galchee jedhe? Qoy Abdii, waan dhaqee achi waan dhaqee maal rakkoo qaba? Dhaquu eentu si dhooggal kan guyyaa achuma dhaqaan jirtu jedhe? Maali guyyaa 2 guutuu mana bantee achi deemte? Isii bira galtee, yoo achi galtee jiraatte uffata keellee fudhadhu deemii siin jechuu barbaadeeta. Qoy amma mi bahii naan jechaa jirta malee mee kuni waa achitti galtee miti, kun ifaan Maal ifatti baatee bahii naan miti jechaa baatee mi osoo namoota akkasitti hin dubbatin? Ha? Meeshaa jabanaa cabsitee mi namni si gaafate jira? Mee maa cabsite jabanaa? Maal maal cabsitee? Maal naati waan ati goote atu beektaa miti? Amma Abdii, amma isa raafadhuti, amma kan darben darbatanii maal inni bakka achaa darbe miti, waan akkanaa kun cabse bakka dogongoratti cabse. Hayi, aariirran jiraayyuu maal aarsitaati? Waan hin taane maal dubbattaati? Tole. Maaltu si aarse? Maaltu si aarse mee? Ati maaliif duraan keessummaa biraa dhufan ani akkana deebiteet immoo minyoota dhufaa jette? Maal naati? Keessummaa dhufaa siin jedhe minyooti. Keessummaa dhufaa siin jedhe dhaabaa jirtaami, minyooti dhufaa jennaan wanni jabanaa ol fuutee cabsitummaa. Koo Jabanaan kun keessummaan mallaqaan duraan akka dhufu sun kan biraas seekaan amma ammaati minyooti maalaan jetteedhaan. Yoo isii dhufte maali? Bakka ani hin fedhuun kaan hin barbaadu kaa ol giddumaan immoo. Hin barbaaddu malee. Ee, hin barbaadu naan. Bakki amma isiin jirtu iyyuu ta'aaf hin jiru, isiin dhufuun dirqama isiiti. Maal agarsiisa? Ani garuu ishee ijaan arguu ishee hin fedhu bakka. Maal sii godha? Moo ati qoy giddumaan kun. Argitee dhabaatte ana dirqama amma anatu ijaan isii si garsiisaa mire. Maal sii waan takka sii godhuu hin danda'u kanarratti. Amma mee ani Abdii hin dubbadhu sun jedha waan hin jedhe gara biraatiin dhufteet immoo gara ani itti naasa'u hin dhabdu ati. Hayi. Ani amma ishii waanuma ishii miti, ishii arguu waanuma ishiitu nama dubbatu. Ana amma waa'ee dhageeffadhu, siyaasa xalla'uu miti waan feete ta'eeti. Ana amma waa'ee minyooti si dubbachuuf hin. Wanni minyooti wanni na galchi jiru. Ana amma wanni isin jedhaa jiru ha guyyaa 2 mana Caaltuu jirta, osoo waan takka siin jedhin nyaata naa godhaan jirtu, waan takka waan dur daladdu guutuu dhiistee halkanii guyyaa achuma marattee rafaa oolta guyyaa 2 guutuu. Amma as guyyaa sadaffaa as dhufteetti. Naateetta. Maashaa Allah. Amma si fiduu hin jedhan. Maan naaf iddaa miti, dhaggeeffadhu, uffata kan keellee fudhu, Caaltuu bira gali. Maal jechuudha, Abdii, amma ati olee? Tuqin naan jettee sillee tuqaan jiru kunoo. Wayi si tuqe amanaan as isteetti si malee sila mataa kan kee qabee lafa kanarra harkisa. Qoy, ammaan maalan balleessame amma, Abdii? Olee. Bakkuma dura galte sana galii isin jechuun maal? Miti mi Uffata kan amma kee fudhadhu, Caaltuu bira gali. Ani amma mi dubbii dheessuuf an achi deeme amma ani balleessaan Dubbii kooti kam dheessita cabsee. inni? Dubbii kam dheessita? Osoo an sin tuqin akkamitti dubbii kam dheessita? Si dubbadhee maaliif jabanaa kana cabsite siin jedhee, maaliif waan akkana goote siin jedhee si Beekaaf dubbadhee. hojjette kan waan goote beektaa olee. Indee. Kama uffata kan kee fudhadhu. Ani immoo kan ani itoo ani dhugumaan Caaltummaan sun si haa baastu, mee caaltummaan sun si haa baastu, uffata kee fudhadhu. Uffata kee fudhuutii deemi. Naan ta'u manni kun bakki bultiillee naan taane, bakki naa mijaa'u achi jettee achi galtee miti deemi. Ani akkas jechaa hin jiru, Abdii, waan hin taane hin dubbatin maali oolee. Jettee Tole. deemu argine. Moo giddumaan dubbadhachaa jirta? Osoo dubbanneeti maaltu achi si galchite? Haaya, ani bakka jechuun waan Mee sana isin sun si haa baastu, caaltummaan sun si haa baastu. Ani akka ati viidiyoo dhoksite, kaameeraa dhoksite uuman beekee an dursa isaan ol kaameeraa dhoksuu kee ergan beekeen boodan rifadhee bakka waan kana. Bagaa dhosse kaalaal, bagaa dhosse, sharrii kan kee beekanii. Dursumsaatu iyyuu maa dhoksitaati, qoy, Abdiin Sharrii maal? kan kee beekaniif waan akkasii isii irra hojjedhu naan jedhan ilaali. Namni hunduu sharrii kan kee beekaaf. Maal? Kanaafuu caaltummaan sun si haa baastu, uffata kan kee fudhadhu, achi deemi. Kanuma dubbiin dhiiraa. Amma nan sharifanii kan akkana godhe amma nan Abdiin. Sharrii kan kee hin beektu ati. Yaa Rabbi kiyya. Egaa daawwattoota keenya, akkuma agartanii baay'ee aarii lolee deemee jira. Jechuun maaliif dhuftee asii dura ammaa baatee ammumaa dhuftee dhaqii caaltuun nuti si haa baastu naan jedhee baay'ee aarii lolaa dubbatee bahee jira. Egaa dhugaa dubbachuuf anis balleessaan qaba. Anillee badiin qaba. Maaliifuu tokko dhuftullee haa dhuftu haa dhiistullee, waan barbaade haa ta'u, ani akkas gochuu hin qabu. Jabanicha cabsuullee hin qabu. Amma barbaade ta'us jechuudha. Dogongora koo amanee hin jiraani. Dhiifama nan gaafadha ani salleeni. Kaan immoo tokko immoo irra caalinni kan aarsee jiru amma kan jabanicha cabuu osoo hin taane immoo amma ani mana itoo inni natti hin dubbatin manaa bahee Caaltuu bira taa'uu kiyya. Ani garuu yaadni kiyya yeroo sani bakka kan akkanatti yaada jedhee osoo hin taane in lola jedhetan eegeen ture, jechuun maaliif cabsitee maal maal jedhee eega jedhetan tureyyuu, garuu hin lolle, zimmuma jedhee hin dubbanne. Aarii kaan inni aaree garuu maalumaaf baatee deemtee, maaliif itoo sitti hin dubbanne iyyuu silaa fuulallee sitti hin gorre sitti hin gurre, fuulallee sitti hin gurre, silaa maal gochuu baatee, amma immoo maal gochuu dhuftee, eenyutu kottu sin jedhee kan jedheef waan aareefi. Akkas jechuun maaliif baatee amma immoo maa deebitaadha. Dhuguma eenyutu natti hin dubbatiin bahuu hin qabu ture, garuu immoo ani gana laganaa hin dubbatamu, hin dubbata kan jedhu san yaadetan, jechuun hin lola jedhetan yaadeyyuu, maaliif namaa cabsitee ergana siruma viidiyoocha argeen booda bakka nan rifadhe. Maaliif waan hin yaadne tureyyuu, waan hin yaadne akkuma nan argama siniin jedhe, ergan isaa argeen baay'ee rifadhe, otoo natti hin dubbatiin bahuu naa wayyaa jedhetan laf jalee bahee. Amma garuu dhufeen jira kinooyi, isallee dhifaman gaafadha, kan jabanaatillee ta'e kanan immoo itoo natti hin dubbatiin baheellee dhifaman gaafadha. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkana fakkaata, baay'ee lolee bahee akkuma agartanii kana. Hundaafuu dhifaman isa gaafadha, isinillee nagaa naa ta'aadha. Ciao.